Obsa Media. Jaalladhi gammada. Nadhii gammada. Oromiyaan goota qabdii goota jabarbadaa Oromoof of kenne jaalladhii gammadaa Usmaaniif Aminaa jiraattota baatu galanni keessan bilisummaa haa taatu. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Tokkicha qixxee dhibbaa kan hin qabne sodaa kaayoo galmaan gayuuf kan filate odaa. Maqaan Qaasim Usmaan maqaa jalqabaati nadhii gammadaa jenneen dirree qabsootitti obboleeyyan 12 marfamee guddatee bilisoomuu qabnaa Oromoof dubbatee barnootaan jabaadhaa namuu isan ginne qabxii galmeessee seene yuunivarsiitii Finfinnee. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Kaayoo dhuunfaarra kan sabaa caalchisee qabsootti makamee barnoota itti dhiisee nadhii karaa maqsuuf waa hedduu yaalanii qabeenyaan sossobuu nyaattiyyee se'anii mirga sabaaf falmuun qabsoo yoom tapha taate saba bilisoomsuuf ijoolleen manaa baate. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Kaayoo manaa ba'eef hanga galmaan gayuuf sabni koo Oromoon hanga bilisa bayuuf ammanatti hin galu diinni saban dhaalu jedhee deebii kenne Mallasaa Zeenaawii diinagdeen sossobuun itti taate hawwii. Jaalladhi gammada. Kan damee gullallee seenaan sin dagatu nadhii koo ammallee yaanni isaa bilisaa abbaa biyyummaati kan qabatee ka'e dhugaa Oromooti hojjetaaf dargaggoo barataa qindeessee daandii qabsoo dhugaa itti agarsiise. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Galma keessan gayaa galma bilisummaa tokkummaan qabsaa'uun yeroon isaa amma eegdota isaa waliin karaa bookee deemee goota jabarbadaa achi buuteen dhabame. Jaalladhi gammada. Arsii fi Harargee walakkatti argamti iddoon nadhii nyaatte inna sakoo jedhamti yoo mara gaafannaa deebiin nuun deebine nadhiin du'eef jira maaliif hin beekamne raagnillee hin raagne eebjuun illee hin hiikamne goonni jaqaanqee galee takka argine gaafuu numa yaannaa garuun hin milkoofne barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Huseenii. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Maafan dhabinadhii maaloo maaloo. Obsa Media. Kanalii keenya subscribe, laayikii fi sheer ittiin goobsa jechuun dhaamsa keenya.